lakkin dhaabu nan lallabaa jedhe. Seera mootummaa fi abboomamtuu jechuudha jennaan. Isa aangoon isaa guddaa isa sabaa irra jiru. Isatu na abboome kanaaf nan fixa jedhe. Nan fixa malee hin dhaabu jedhee amma dhumaatti lallabee dhaabatanii dhaggeeffatu. Umarratti qabanii fidan. Waa'ee keessan beekaman beekam. Wallaggaan wangeelaan akkasiin balleessitanii jedhe. Wangeelli hin misoomsaa, hin qajeelcha malee naman balleessu. Kun immoo faayidaan isaa guddaadha mootummaa. አሁን አንተ የለም የሚባለውን እግዚአብሔር አለ ብለህ ትከራከራለህ። እስቲ ምን ያደርግልሃል? ማፍ ከናጀፍ ጀቴ ጊድራ አርጊታ ማፍ ከናፍ ጀቴ ማሃቲ ከራ መነ ሂዳቲ ማሊ ፈለማምታ ዋን ከነ ማፊን ኢስቱ እሺን ጀተመለ እስንትስ ጓድ መንግስቱ ኃይለ ማርያምስ ወንጌል ሳምበርባችሳ የጀረኒ ውታለ ዲዴ መቃዛ ጋበለው barikum ayya diddirame daddabale yuwa godhuf no bacha jirta daddabale yuwa godhuf konkolata baay'ees qabu daddabale yuwa godhuf isa miti gin isa kana ulfina waaqayyootiif jedhameeti mo bu'aa mataawoti ofiitiif jedhameeti wanti ciccimaan kan godhamu ofiif na dhagaa jirtu wangeelli nuuf kennameera politikaan immoo warra biyya keessa geessuuf kennameera isa saaniif dhiisnee isa kana duukaa otoo buune kana iyyuu dubbanneen finne